Gurubbii asumarratti dhaaba. Obboleettiiwwan teenna ila koo diini kuni akiratti deebi'e. Haasawan na fudhatee silaa soomarraa isinii dubbadha. Haasoyni na fudhatee bakka kana na geesse. Isin warri dalagaa keessa jirtan, durbi Islaamaa warri mana hambaa jirtan, ummanni halkan idanaa irraa jala qabeet iitikaafa taa'a, kun ibaadaa dalaga, tahajjuda salaata. Isin salaata zuhrii irraa jala qabdanii haga soomni, haga sooma hiikanitti, haga fuxuuraatitti maxbaka keessa jirtan, mana ibiddaa keessa jirtan, dalagatu harkaa isin qaba. Kuni amaana. Eega kanaa meeshaa dhiixan sanirraa wayta baatan waan suhuuraatitti kaatan, ummanni ibaadaa keessa jira. Karaa kanaan Leeylatul Qadriin barbaadaatiniin jira. Isin hoo, yaa obboleettiiwwan teenna, maaltu isinii jira? Gabaabinnatti wanni ani isinii dabarsu ila kunoo tana jechu. Akkaataan Rabbiin isinii laaffise khayrii tana itti argattan, Leeylatul Qadrii yoo Rabbiin isinii godhe, akkaataan isin itti argachuu dandeettan ila kunoo laaftuun kana jechu. Wayta maxbaka keessa jirtan, dalagaa keessa jirtan, reeteettanii Qur'aana qara'uun isinii hin aanjayu. Bakka sanitti wanni isin qabattan, osoo dalaydan Rabbii keessan zakkaraa. Laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Hagam jetta kana situ laallata. Sa'ati 100 jetta moo 200 jetta, sa'atii itti godhatta. Ammallee deebi'ii jedhi: subhaanallahi walhamdulillahi walaa ilaaha illa Allahu Allahu akbar. Hagam jetta, 100 moo 200 jetta, sa'atii itti godhadhu. Ammallee deebi'ii jedhi: subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim. Hagam jetta, 200 moo 300, sa'a 1 jetta moo sa'a 2 jetta, waytii itti qabadhu. Ammallee deebi'ii jedhi: subhaanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi, subhaanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi. Hagam jetta sansitu laallata jechuun. Gizee garii kana jetta, gizee garii kana jetta, gizee garii kana jetta. Katabadhu, akka si jalaa hin banne qomatti deeffadhu. Dalagaati harkaan dalagaa jirta maxbaka keessatti, laakiin arraba keetiin akka kanatti Rabbii kee zakkaraatiin hin jirta. Ila kunoo yoo halkan kuni halkan Leeylatul Qadrii ka ta'u ta'e, sihii akka kanatti Rabbii kee zakkaru, akkanatti Rabbiin Leeylatul Qadriin sii kenne, atillee milkooyte jechuu. Eega kana bakka sanitti hin dagatin istigfaara, hin dagatin araarama Rabbii kee kadhachuu, tawbaa Rabbitti deebi'u. Astaghfirullahi, astaghfirullahi, astaghfirullahi. Ammallee jedhi itti dheeressi: astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atuubu ilayh, astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atuubu ilayh. Hagam jetta, 100 moo 200? Nabiin keenya 100 jechuu turan ganamarraa galgalarraa. Obboleettii tiyya, ammallee jedhi Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaami, abbaa shari'aa kanaa irratti salawaata ka buuftu: Allaahumma salli alaa Muhammadin, Allaahumma salli alaa Muhammadin. Kuni ka irraa as aanu jechuu. Bakka sanitti ka salaata keessatti jettu kana, ka attahiyaata keessatti jettu kana fudhadhu: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Noo'i hedduun dhufte ta keessaa si aanjoyte, ta arrabni kee siilaa fi keessatti qabadhuu jedhi, salawaata buusi Rasuula Rabbii irratti alayhi salaatu wassalaami. Sa'a hagam jetta saditti laalladhu. Ammallee jedhi: laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin. Akkana jedhi rabbii keetitti kalaayi, rabbii kee zakkari. Eega kanaallee hin dagatin: laa hawla walaa quwwata illaa billaahi, laa hawla walaa quwwata illaa billaahi aliyyil aziim. Akkana jedhii rabbii keetitti kalaayi. Silaa soomarra isinii dubbadha, haasoyni na fudhatee bakka kana na geesse. Isin warri dalagaa keessa jirtan. Durbi islaamaa Rabbiin keenya haraama nurratti hin godhin. Ummanni halkan idanaa irraa jala qabee Yoo Rabbiin sii fedhe i'tikaafa taa'a. Sihii maxbaka kana keessatti ibaadaa dalaga dalagaa keessa jirtu tahajjuda salaata bakka sanitti Rabbiin leeylatul Leeylatul qadrii Qadrii si si kabaja kabaja. qabdanii Halkan Leeylatul Qadrii kana yoo Rabbi sii hire haga fuxuuraatitti beeki ibaadaa waggaa 84 argatte. Harkaa isin qaba kuni Halkan amaana. kana keessa, halkan kana keessatti yoo Rabbiin sii hire beeki obboleettii tiyya, Rabbiin si milkeesse. Walumaan Rabbiin nu haa milkeessu. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gurubbii asumarratti dhaaba. Obboleettiiwwan teenna, ila koo diini kuni akiratti deebi'e. Haasawan na fudhatee silaa soomarraa isinii dubbadhaa. Haasoyni na fudhatee bakka kana na geesse. Isin warri dalagaa keessa jirtan, durbi islaamaa warri mana hambaa jirtan teenna, ummanni halkan idanaa irraa jala qabeetti i'tikaafa taa'a. Haasawan na fudhatee dalaga silaa soomarraa isinii dubbadhaa. Haasoyni na fudhatee bakka kana na geesse. Isin warri dalagaa keessa jirtan, durbi islaamaa warri mana hambaa jirtan, ummanni halkan idanaa irraa jala qabeetti i'tikaafa taa'a. Eega kanaa meeshaa dalaga sanirraa tahajjuda salaata waan suhuuraati. Isin salaata zuhrii irraa jala qabdanii ibaadaa keessa jira. Haga soomni haga sooma hiikanitti haga fuxuuraatitti hin barbaadaatiin jira. Maxbaka keessa jirtan, mana ibiddaa keessa jirtan, dalaga namaatu isinii jira. Amaana gabaabinatti wanni ani isinii dabarsu ila kunoo tana jechu. Akkaataan Rabbiin isinii laaffise asumarratti dhaaba. Khayrii tana itti Obboleettiiwwan teenna, Leeylatul Qadrii ila yoo koo Rabbiin diini isinii kuni godhe akkaataa isin itti argachuu Haasawan na dandeettan fudhatee ila kunoo laaftuu silaa kana soomarraa jechu. isinii Wayita dubbadhaa. maxbaka keessa jirtan, dalagaa Haasoyni na keessa fudhatee jirtan bakka kana na geesse. Isin warri dalagaa keessa jirtan, durbi islaamaa warri mana hambaa jirtan, ummanni halkan idanaa irraa jala qabeetti i'tikaafa taa'a. Keessan zakkaraa kun ibaadaa dalaga. لا إله إلا الله وحده tahajjuda salaata لا شريك له، له الملك isin salaata zuhrii irraa jala qabdanii وهو على كل شيء قدير. Haga soomni haga sooma hiikanitti haga fuxuuraatitti sa'ati maxbaka keessa jirtan, mana ibiddaa keessa jirtan, dalaga harkaa isin qaba kuni amaana. Ammallee deebi'ii jedhi subhaanallah.